Akkam jirtu hordoftan keenya nagaa keessanii nageenyi keenya bakka jirtan hundatti isin qaqqabu. Tole kuni barnoota teknooloojii afaan Oromootiin Afrikaa Samsung irraa isin qaqqabu. Barnoota keenya kanarraa keessatti dhimma waa'ee guruppii WhatsAppiitiin wal qabsiisee waan isinitti agarsiisu jira jechuudha. WhatsAppii irratti jechuudha. Guruppii WhatsAppii yogguu fayyadamnutti guruppii keenya qulqullinaan qabachuudhaaf yookaan ammoo haala gaariidhaan naamusa guruppii eegsisuudhaaf waan baay'ee murteessaa ta'edha jechuudha. Inni jalqaba guruppii keenya naamusa yookaan ammoo naamusni guruppii keenya akka hin banne irratti kan fayyadu yookaan ammoo akka hin banneef kan nu tajaajilu maqaa guruppii keenya namni biraa akka hin jijjiirredha jechuudha. Inni lammaffaa miiseejii guruppii irratti argamu yookaan ammoo wantoota garaagaraa viidiyoos haa ta'u suuraas haa ta'u kan gama miiseejiitiin yookaan ammoo guruppii irratti nuuf ergamu nama admiin ta'e yookaan ammoo hoogganaa guruppii sanii nama ta'e malee namni biraa akka hin jijjiirre karaa taasisuu dandeenyuun isinitti agarsiisa jechuudha. Inni sadaffaa jechuudha admiin guruppii yookaan ammoo hoogganaa guruppii akkamitti akka WhatsAppii keessan irratti yookaan ammoo guruppii keessan irratti dabalachuu dandeettan isinitti agarsiisa. Hanga xumura viidiyoo kanaatti daawwachuudhaan na faana tura. Tole warroonni gama Afrikaa Samsung haaraa dhuftan chaanal Afrikaa Samsung akka subscribe gootan isin gaafanna. Akkasuma immoo viidiyoo keenya kan daawwatan like share gochuu hin dagatina. Gaafii fi yaada qabdan keessaa fi gara koomentiitiin gaafachuudhaan akkasuma immoo yaada qabdan nuuf kumachuudhaan nu jajjabeessaa isin jenna. Gaafii fi yaadni keessan baay'ee kan nu jajjabeessu akkasuma immoo kan hamilee nutti horudha jechuudha. Tole gama barumsaatti yogguu dabarru immoo WhatsAppii keessan ni banattu. WhatsAppii keessan erga haala kanatti banattanii booda maal gootu nama yookaan ammoo guruppii sanirra ni dhuftanii jechuudha. Ifama guruppii keessan haala kanatti banattu. Sana booda maal gootu maqaa guruppii kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu jechuudha. Sana booda xinnoo jalarraa gara olitti ol harkisuudhaan guruppii settings iddoo kanatti kiliikni gootu. Sana booda maqaa guruppii namni biraa akka hin jijjiirre yookaan ammoo nama admiin guruppii sanii ta'e yookaan ammoo hoogganaa guruppii sanii ta'e malee namni biraa akka hin jijjiirre taasisuudhaaf edit guruppii info iddoo kanatti kiliikni gootu. Sana booda filannoo lamatu isinidha. Filannoo lamaan kana keessa only admin iddoo kanatti kiliikni gootu. Sana booda okay jettuun jechuudha. Sana booda haala kanatti edit guruppii info jedhatan yookaan ammoo namni maqaa keessan akka hin jijjiirre cufattanii jirtu jechuudha. Sana booda miiseejii namoonni biraa akka achirratti hin ergine yookaan ammoo nama hoogganaa guruppii sanii ta'e malee namoonni hawaasni guruppii kana jalatti argamu jechuudha. Akkasuma immoo namoonni garaagaraa jechuudha. Fakkeenyaaf miseensi guruppii sanaa wantoota garaagaraa viidiyoos haa ta'u aadiyoos haa ta'u akkasuma immoo suuraas haa ta'u miiseejiis haa ta'u akka achirratti hin ergine taasisuudhaaf send message iddoo kanatti kiliikni gootu. Sana booda only admins iddoo kanatti gootu. Sana booda okay jettuun jechuudha. Sana booda haala kanatti message wantoonni garaagaraa ergaan garaagaraa akka achirratti hin ergamne haala kanaan taasiftu jechuudha. Inni sadaffaa jechuudha haala guruppii keessan irratti nama dabalatanii yookaan ammoo hoogganaa dabaltanii isinitti agarsiisa jechuudha. Sana booda hoogganaa dabalachuudhaaf maal gootu edit guruppii admiin iddoo kanatti gabbuutu. Sana booda iddoo kanarratti jechuudha waan nam tokko qofa as jala jiruuf namni tokko qofa dhufa malee isiniif namni akkaataa baay'ina namootaatiin nama barbaadan haala kanatti jala kanatti tarreessa isiniif fida. Nama barbaadan asirratti dabalachuu ni dandeettu jechuudha. As jala filattu jechuudha. An amma nama tokko as jala jiru kana admiin godhee isinitti agarsiisa. Sana booda maal gootu admiin godhuudhaaf al tokkoof nama sanirratti kiliikni gootu. Sana booda iddoo raayitii jala kanatti argamtu kanatti al tokkoof ni cuqaaftu jechuudha. Sana booda haala kanatti admiinis ni dabalattu jechuudha. Egaa hordoftan keenya jechuudha haala kanaan fayyadamnan WhatsAppii keessan baay'ee qulqullinaan fayyadamuu dandeettu jechuudha. Egaa inni dabalataa jechuudha inni dhumarratti isinitti agarsiisu asirratti miseensa garaagaraa fakkeenyaaf namoota garaagaraa WhatsAppii keessan yookaan ammoo WhatsAppii keessanirraa guruppii keessanirratti dabaluudhaaf maal gootu iddoo gubbaa kanarratti pilaas kanarratti kiliikni gootu. Sana booda namoota barbaadan jala kanarra haala kanatti filattanii miseensa guruppii keessanii akka inni ta'u
dabaluu ni dandeetta yookaan immoo edachuu ni dandeettan jechuudha. Egaa hordoftoota keenya jechuudha barnoonni keenya kan har'aa kana fakkaata. Hanga barnoota biraatiin deebinee wal geenyutti.